Welcome to grade 9 geography, unit 4, part 1. So, irra barnoota geography kutaa 9ffaa, unit 4ffaa, part 1ffaa jalqabna. So, kanaafuu before we continue in this lesson, don't forget to subscribe, like, share this video, okay? Subscribe, like, share video tana godhuu kan dagannecha kara barnoota keenya seenaa jechuudha. Okay. We start from unit 4, population and demographic characteristics of Ethiopia. Ayoo kan raayil qabna jechuudha. Uummataa fi uummata Itoophiyaatii fi amaloota teessoo qubannaa lafa Itoophiyaati. Teessoo qubannaa uummataa jechuun demographic characteristics jechuun taateewwan yookaan amaloota argamawwan akkaataa qabiyyee caasaa fi akkaataa karakterii demoogiraafii population lafa Itoophiyaa kan laallu ta'uu isaati. Okay. Let us start from the main concepts. Okay. Look, we start from the concept of human population. Yaadirime human population akon mo gartee population ummata keenya kana jechuudha. Population ummata ilma namaa kana kan laallu ta'uu isaati. Okay. In previous grade yeroo grade tana duraa keessatti jechuudha. Kutaa tana duraa tana keessatti 8 fi 7 keessatti jechuudha. You have already learned different aspects of population, among which world population trends. Caasawwan akkaataa ijaaramis fi akkasumas taateewwan aspektii akka haga uummata addunyaatti world population trend hunda laaltanii turuu keessanii akkasumas karakteroota uummata addunyaa akkasumas distributionii faffaca'iinsa isaanii guddina growth akkasumas patternii akkaataa jireenya isaanii jechuudha. This section focus on human population and the importance of studying human population. Section kana keessatti gaafnu ilaallu human population fi faayidaa human population kana qo'achuun nu fayyadu. Uummata kana qo'achuun faayidaa isin qabdu kan laalu ta'uu isaati jechuudha. Okay. The term population in population studies refers to the total number of human inhabitants of a specified area, such as city, country, or continent at a given time. Kanachu jechi population jedhu ummata jedhu akka population study yookaan immoo qo'annaa uummataa keessatti ibsamutti baay'een lakkoofsa uummata naannoo murtaawaa tokko naannoo beekamaa tokko keessa qubatee kanneen akka siitii magaalaa kanneen akka kaawuntirii biyya guutuu kan fakkeenya Itoophiyaa fakkeenyaaf kanatti jechuudha kaawuntiriin akkasumas kontinent akka arditti fakkeenya ardii Afrikaa keessatti jechuu fakkeenyaaf yeroo wal fakkaataa keessatti haala kanaan lakkoofsi murtaawaan namootaan lakkoofsi waliigalaa naannoo uummata naannoo murtaawaa tokko keessa specified area ta'e tokko keessa qubatee jiraatu magaalaa ta'uu danda'a biyya ta'uu danda'a yookaan ardii ta'uu danda'a yeroo wal fakkaataa keessatti taasifamu kun population jamaa jechuudha. So human population has been matter of study for various academic disciplines such as geography, biology, sociology, medical science, history, etc.
Human population gaa lakkoofsa uummata addunyaa kun jechuun lakkoofsa uummataa kun kan inni qo'atamuuf garee akadaamik disipiliinidhaa gosa barnootaa kanneen akka ji'oogiraafii, baayoloojii, sooshooloojii, meedikaal saayinsii fi kanneen akka histirii kanaan qoratama jechuudha. Qoratamuu barbaachisuuf kana jechuu dameelee kana bal'isuudhaaf yookaan dagaagsuudhaaf jechuudha kan barbaachisu ta'uu isaati jechuudha. Okay. In geography as well, akka geography keessatti there is a separate branch that study about human population. Damee kophaatiif ta'ee separate ta'ee kan population kana human population kana qo'atutu jira jechuudha. This is a population geography. Dameen geographiidhaa kan waa'ee uummataa human populationidhaa kana qoratu population geographiidhaa jechuudha. Geography uummataa kan jedhamu ta'uu isaati jechuudha. Qajeelin yaa'amaa jiru dameen geographiidhaa. It is concerned mainly with the spatial analysis of human population. Look, spatial analysis of human population. Kan irratti xiyyeeffatu kan concern godhee yookaan immoo focus godhee inni irratti xiyyeeffatu human population kun jechuudha. Spatial analysis of human population irratti xiyyeeffataa jechuudha. So daataa waliigala qubannaa fi ispeesii uummanni biyya takkaa yookaan immoo uummanni addunyaadhaa keessa jiraatu kan qoratu jechuudha. It focus on a population space relationship. Look, population space relationship maal xiyyeeffata? Population space relationship kan yookaan xiyyeeffata jechuudha. Maaliif walitti dhufeenya uummataa fi bakka inni keessa jiraatu space uummataa fi bakka inni keessa jiraatu naannoon inni keessa jiraatu territory inni keessa jiraatu isa irratti xiyyeeffata jechuudha. Population geography. So it also emphasizes that the spatial aspects of human population and the interaction and interdependence between human population and physical environment. Kana spatial aspect ummata akkasumas walitti dhufeenya akkasumas walitti hirkatiinsa ummataa fi naannoo fiizikaalaa inni keessa jiraatu. Naannoo isaatti wajji qabu walitti dhufeenya ummataa fi naannoo inni keessa jiraatu keessatti walitti dhufeenya isaanii kan qoratu ta'uu isaati jechuudha. Okay? And also human population is a given great emphasis and is studied by various disciplines including population geography. Disciplinoota gosa barnootaa saayinsii disciplinii gosa barnootaa hedduudhaan kan qoratamu ta'uu isaati jechuudha. Akkasumas keessattuu population geography dabalatee jechuudha. Okay? The human population is studied for many reasons including the following. Population baay'een uummataa lakkoofsa uummataa addunyaarraa kun jechuudha. Human population kun kan qoratamuuf sababoota hedduudhaa fi san keessaa kanneen armaan gadii haa ilaallu jechuudha. It is very dynamic as it demonstrates significant. Look, it is very dynamic. Baay'ee bal'aadha. It demonstrates significant quantitative and qualitative changes over time and space. Look, baay'ee bal'aa ta'uusaa akkasumas immoo karaa quantitative yeroo jennu baay'inaan faayidaa karaa baay'inaan qabuuf akkasumas qualitative qulqullina jijjiiramoota yeroo irraa karaa yerootti gaggeeffamanii fi akkasumas ispeesii bakka qubannaa namoonni keessa jiraatu wajji walitti dhufeenyi jijjiiramoota yeroo yerootti taasifamu kan irraa hankee very dynamic ta'uu isaati jechuudha qo'annaan human population kun.
Such changes have a tremendous jijjiiramoonni kanaa kun jijjiirama ajaa'ibaa kan saffisaan gaggeeffamu ta'uu isaati jechuudha. Okay? So such changes have a tremendous impact on socio-economic development of a society. Baay'ee impact yookaan immoo kan qabaatu yookaan dhiibbaa kan qabaatu guddina hawaas diinagdee hawaasa tokkootiif jechuudha. Hawaasa diinagdee hawaasummaa fi diinagdee guddina hawaasummaa diinagdee biyya takkaatiif yookaan immoo sosaayitii yookaan immoo hawaasa tokkootiif baay'ee barbaachisaa ta'uu isaati jechuudha. Okay? Change in the size, in composition, in structure and location of human population can have policy implication. Jijjiiramuun akka saayiziidhaa hammaan jechuudha. Compositionidhaan caasaadhaan qabiyyidhaan akkasumas structureedhaan caasaadhaan akkasumas locationin hawaasa human populationidhaa kun implication yookaan immoo policy implication yookaan immoo policy imply inni godhutu implication yookaan immoo akka poolisiin isaa barbaachisu uumamu kan taasisu ta'uu isaati jechuudha. Kan hafe positive policy implication kan irratti saayizii irratti hundoonee caasa irratti akkasumas compositionii qabiyyee hawaasa keessa jiru akkaataa qubannaa bakka inni qubate irratti hundoonee poolisii isa san madaalu kan baafnu ta'uu isaati jechuudha. Okay? Knowing about the characteristics of human population is important. Karakteroonni yookaan immoo caasawwan amaloonni human populationiin qaban kun beekuun baay'ee barbaachisaa ta'uu isaati jechuudha. In order to adjust situations to existing realities. Maal godhuuf haala mijaawaa realitii yookaan immoo hawaasan keessa jiru dhugaa hawaasan keessa jirtu existence yookaan immoo haala jiru jireenya hawaasan keessatti hundoonee haala sirreessuudhaaf yookaan immoo uummata saniif haala mijeessuudhaaf baay'ee barbaachisaa jechuudha. Haala isaanii mijatutti karaa haala isaanii mijatutti jijjiiruudhaaf jechuudha. Komforti godhuudhaaf jechuun kana yookaan immoo haala isaan keessa jiranitti hundoonee rakkoo isaanii furuudhaaf yookaan immoo waan isaan barbaadan gaafii isaanii deebisuudhaaf kan barbaachisu ta'uu isaati jechuudha. Human population kana beekuun kan barbaachisu. Okay? This is enough for our today's lesson. Until we join with a new lesson. Goodbye.